jirtanitti nagaan sin akka qabu jecha hordoftoonni chaayinaa lakkootti farraan qabadhe kanas ni dhiyaadhe baay'ee barbaachisaa fi baay'ee kan sirritti isin irratti xiyyeeffattanii hojjechuu kan isiniif ta'uun qabadhe dhufe jechuudha. Innis maalidha, kallattii adda addaatiin inni viidiyoo keenya gaddeessinu keessatti mudannoo baay'een jiraachuu danda'a hojii irratti jechuudha. Mudannoon hin dhabamu. Fakkeenyaaf liivii gaafa galu yeroo tokko tokko jalqaba akkuma seenneen amma daqiiqaa 5 amma daqiiqaa 10tti viidiyoo kanarratti osoo hin dubbatin akkasumatti hin dabarsine jechuudha. Isa kanas haa ta'u, akkasumas immoo tasa wantoota hin barbaachisne viidiyoo keessanirratti viidiyoo hunda yoo dallattan immoo viidiyoon wanta sa'aatii isinii fidee fi akkasumas immoo sabiskiraayibii illee hin qannasu sa'aatii fi iyyita kan jedhamu kan viiwuu kan jedhamu kana isinirraa qannasaa jechuudha. Kanaafuu maal gochuu qabdu, viidiyoo keessan osoo hin dallatin bakkuma jirtutti viidiyoon akkuma fe'ameetoo jirutti liivis haa ta'u appiloodis kan gootanii akkuma irratti fe'amanitti akkasiin safuu fi achumatti edit gochuu dandeessu jechuudha. Achumatti keessaa murtanii waan barbaadan keessaa murtanii kaastanii akkasumatti sirreessuu isinirra jiraatu osoo deleetiin godhin viidiyoo keessan yookaan osoo naqiin beeksisa. Kanaaf waan akkasii kan sirriitti qabadhee dhufe baay'ee barbaachisaadha. Agarumaatti ilaaluu qabdu. Hunduma mudannoon hin dhabamu waan ta'eef wanta akkasiitti kan hin mudatamne hin jiru amma yuutuubii galeetti jechuudha. Tariiti wanta akkasii waan isin mudate keessaa akkasitti amma isin agarsiisu kana tartiiba isaa eeganii muraachuu dandeessu yookaan keessaa haquu dandeessu jechuudha. Wantoota hin barbaanne sana keessumayyuu warroonni liivii galtanii jalqaba irratti akkuma beekamu hamma hordoftoonni keenya nu galanitti suuta jenna hamma daqiiqaa 10 daqiiqaa 5 osoo maan dubbatin akkasumaan dabarra jechuudha. Fakkeenyaaf namni tokko gaafa chaayinaala keenya sarchi godheetoo argate daqiiqaa 5 hamma daqiiqaa 10 kana calliseetoo nu dhaggeeffatu duwwaa sana iddoo duwwaa sana nu laaluu baachuu danda'a. Galee maal godhanii irra dabarsa. Gaafa irra dabarsu immoo keessumaa immoo warri moonii taatanii maal ta'a beeksisa sin jalaa utaalchisa chaayinaala keessaniif daqiiqaa laallame santu galmaa waan ta'eef irra utaallame taana. Firii lakkoofsa irratti dhiibbaa guddaa fida. Kanaafuu kanuma ta'eef sirreessuun irra jiraata jechuudha. Kanaaf akkamitti akka sirreessuu har'a tokko tokko sirrii agarsiisa jechuudha. Jalqaba irratti egaa akkuma beekamu shoomii keenya erga bannee booddee shoomii keenya iddoo sarchii jedhamu irratti kallattii barbaadaniif chaayinaa lokontentii yuutuub kan jedhu gochuu dandeessu. Istuudiyoo istuudiyoo.com yuutuub kanitu akkasuma istuudiyoo argachuudhaaf chaayinaal manaan televizhiin jettanii iddoo sa'aatii keessanitti ilaaltan galuu dandeessu kallattii sadii seenuu dandeessu aappii biroo osoo hin ta'in jechuudha. Kan irra itti seentan fakkeenya chaayinaal manaan televizhiin dhanaa seenanii kan dura sarchi waan godheef jechuudha. Tole chaayinaal manaan televizhiin seenuu jira. Erga seenee kontentii bakka jedhu jechuudha. Kontentii bakka jedhu turtaniiti. Kontentii bakka jedhu gaafa turtan viidiyoo keessan gosa sadii lafa isinii ka'aa appiloodi, liivii, poost kominiitii irratti poost kan gootantu isinii dhufa. Egaa isa keessaa isin kam sirreessuu barbaaddu, kamirratti viidiyoon keessan viidiyoon isin barbaadu sirreessuun isin irra jiraatu sun kam akka ta'e egaa jalqaba viidiyoo keessan ilaaltu jechuudha. Garana osoo hin dhufin dura viidiyoo liivis haa ta'u poostis haa ta'u kan goota sana wanta keessaa muruun sinirra jiraatu, wanta keessaas aquun sinirra jiraatu achitti ilaaltanii dhuftu, achitti gamagamtanii dhuftu jechuudha. Akkasumas immoo daqiiqaa meeqaa amma daqiiqaa meeqaatti wanti sun daqiiqaa meeqaa amma daqiiqaa meeqaatti keessaa muramu jalqaba irra ta'e fakkeenyaaf 00 daqiiqaa irraa amma daqiiqaa 5 amma daqiiqaa 10 amma daqiiqaa barbaadani gidduu keessaa soo ta'e immoo gidduutti bakka isaan daqiiqaa meeqatii amma daqiiqaa meeqatii wanti sun wanti isin hin barbaanne wanti keessaan muruu barbaadan sun kan jiru. Akkasumas immoo tariiti liivii gaafa galtan namni tokko tokko maal godhu viidiyoo gaggabaabaa jechuudha. Viidiyoo gaggabaabaa daqiiqaa tokko daqiiqaa tokko gadi warra ta'anii irratti gochaa namni kun akkana mata duree fidanii jechuudha. Waa'ee sooshaal miidiyaa irraa poost yookaan appiloodi godhanii fi asirratti poost godhanii akka mata dureetiif itti fayyadamu jechuudha. Inni kun liivii galtanii sa'aatii tokko keessatti kasadisii afurootti deebistanii maal ta'a koppiraayitii hin jedhu jechuudha. Kanaaf isa kanas akkamitti keessa muruu dandeessu? Inni kunis daqiiqaa meeqa amma daqiiqaa meeqa akka ta'e
Tesuma you worrying apply body China kesan. Wanta kasi tanan plus namo bai wan mudate. Ofegan no good wa jechu na fakenya video nama kesa kesa jechu da lili gal tani to kesa kesa ti akama ta dure ti. Wai nama kana mal jitu nan ni kuna kana kana tani to fakenya wai ai to ko social media ko ti ai. Ko tani to ya China kesa da tani tan tanani. Ini suni ada gagalnya katanya di kiri kan. Ya hari itu gue tuh sudah di ayat yang tadi masih tidak kontrak ini karena aku sekarang sih akan tidak samuru dan di sosmed itu gue apply gue tadi sudah di apply gue nih sih pakai malah sih video ini jero jalan kabar tapi kalau sih nggak gue apply gue tadi hari itu amar lagi sih nggak apa lalu tadi bersih kan kau tuh anam nih video kisah lalu dan dah karena aku hari gue tuh tak kisah muramu kamu jatuh sana kisah muru dan di sosmed karena bisa karena tadi Rifat juga tujuan juga ini adalah kini kan di situ masih agar si suka video terkurasi klik untuk itu aina tujuan juga ini virat virat ini semua ini virat ini yo kerubah ini agar silent tidak wonder kalau tujuan juga karena ini ada mah video toko di situ nyerat ini klik aku dulu kan ini dan akan segera tani bote video terkurasi video berbeda sangat jelas jelas saat ini saat ujian ada maaf tadi lafa ko tu yi chula riga kas go tani yi content rata tu tani video barbada ne daga tu tani go da mal tu sinu fa kidan do lika ni tu sinu fa mas ni ga yi ti ye ve kanala ti si video ko ko da tan tan sinu fa ni ko ru na mo tambi ne tu jira chu dan da ambi kam ma ran san ta si de chula ni ko kan ra ti kanala ti si jala ti tan je ku do edit kan jitu tan edit tu tani nama ko edit kan jitu tani asirati akas kan sini itu dan tu kuno ni trimming da kat kan jitu sini tu cuta trimming da kat kan jitu sini tu sisa ni rati kan sesuai tu kuni kan lati kami dah kan lati tin video berban desa tani khas tani ye chura irati wan sini da bala suma ye chura so gara sit sini ni akenya ni music alle so fa yedam tani music ana male ba akka background ite to so fa yedam tani nisunis copyright claim je desa nat gal me se tana ni asuma na sene taga sisa akem ta kasir desa tana ilala asitti bot mamma kana ti tani to je chura war fakat wan ta ifi yemi to kusude tani de audio kan jitu jirti audio tanarat klik gochu dandesu audio tanarat klik ga bago ta mal sunu dufa musica free kan tayu kan youtube kan eya ni copyright kan sunrat ni jalmi sisne atita erratti ad go achu dandesu isa kana tariti yo isimbar bachi sa ni namonni istrakatan comment jala tana bare sa euro bra mata dure bra tinin video kan sini fano jadi cuma kata background di jijir tan background di musik apa yang dalam ini copyright claim harus injil akan kita kasih sama karena free di tosuri video ke sana balesin jijir tan jadi cuma sih pada sisa raf sini kita beres karena lama kan masih terus berubah tiga trim yang dekat sini udah tulis di bawah sini ada itu jatuh sini pasti karena bodoh erga syarat ada ini bawah sini kiri ke bawah sini itu karena teman sini pak new cut kan jatuh sini Nukat kan jatuh di sini mesti esirati kalau sesuatu kan klik gua tu je cuda esirat aku buatan ini akhirnya fi jadi a meka amu dek a meka tuan ti jadu kuno ada di sini kufa kuno cuni kaumsa kuno cuni mo kaumsa itu nak kena cuni dek a shani amu dek a aku dan itu tuan ti jadu karena na muri kesabar ni semua jadu dek cuda sin jalan kau saat ini kesemua kan dek a kesan dal tani terus dan aku fokus abdu egati anime fakenya sini tu agak susu dafe video karena kare cel kabar saat itu apa kita misalnya jadi kita kita nih lah kasih kita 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 nih lah kasih dari kita kita nih nama sekarang di zero zero ti kita shan di kita zero zero ti jadi kita shan kemudian kita dari itu dari kita kita shan di sini dari kita shan kita saka saya tu dari kita shan kita semua tak ada susu mani Boda, kasih sebutannya seperti 00 aku. Sim kan berbadan dari kasan, seakan bisa ujung acit lalu.
sanan boda iddo kana tidu fetu ye chuda mal nafida akum argitani bakkana ma formi tidu te kana natagar si sudab iddo kana mallato di mudan iddo ke samura butu mati tahi sini jadi aku bi kamu koket itu ni wanita bayi dan wanita bayi itu juga.